raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa Oromiyaa akeeka qabsoo kan saba Oromoo bilisaaf biyya Oromoo walab sirna dimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuuf godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kana babal'isuufis hojjeta. Birmadummaan Oromoo dafqa dhiigaaf lafee ilmaan Oromoon dhugoma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Oolmaa bultiin isin nagaa hordoftootaaf dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa jaalatamu ashamaa kan nagaa san fuudheef turtiin keessan sagantaa tamsaasa kallattii raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa Kaamisa agayya bultii 12 bara 2021 waliin haa ta'uuf kan isaan hawwatu. Ana Xiiqii dhugaa isaatii dhiyaadha. Ani do'aabbaatun jabaarisun rennaga ubbachalumatti kasammokkootti dhufe tarkaanfii mootummaatiin kan ta'e yookaan immoo harka namaatti akka ta'edha. Maaliifi abbaatun jabaarisun torbeeruma kana keessa kaleessa malee mana murtii akka turan sirriitti dhiyeenyaan quba qaba. Biyya darbeedha aanaaleen jiran hundumtuu tolloo waraana bilisummaa Oromoo galee jira. Har'a immoo godhama jalqabanii magaalaa Gimbii keessaa nama keessatti galaa jiranii hawaasa karaarraa yaa turanii warri Finfinneedhaa. Sagaleleen ammaan kana wal duraa duuba san dhageessifne kunniin gara magaalaa Adaamaatti bilbiluudhaan dhimma ajjeechaa magaalaa Adaamaa keessatti roobii kaleessaa takkaa'uu agayya bultii 11 bara 2021 abukaatoo fi gorsaa seeraa kan turan obbo Abduu Jabbaar Huseen irratti raawwate qoratuuf gara magaalaa Adaamaatti bilbiluudhaan abbaa seeraa Oromoo itti dhiyeenyaan ogeessa seeraa obbo Abduu Jabbaar Huseeniin beekan tokko waliin marii yookaan turtii gabaabaa qabaanne keessaa dubbii ijoo seensaa fudhannee san dhageessifnee fi gara lixa Oromiyaa godina Wallagga lixaatti immoo bilbiluudhaan sochiif tarkaanfii waraana bilisummaa Oromoo woobootiin erga agayya bultii 8 bara 2021 as fudhatamaa jiru dabalatee dhimma humni waraana bilisummaa Oromoo wooboo fi humni warra Tigraay takkaa'u TDF mootummaa Koloneel Abiy takkaa'u nafxanyaadhaa hundeen buqqisuu fi wal dhagaan dubbii jedhamu irratti Oromoon akkamittiin ilaalaa dhimmi kun bu'aa akkamii qabaa dabalataan dogoggoriif irraa gorri bara 1991-92 sun akka hin dhumneef ammoo woboon akka wobootti hawaasni Oromoos akka hawaasa Oromootti maal godhu qaba dammaqiinsa akkamiitis Oromoodha barbaachisaa irratti marii Oromticha lixa Oromiyaa tokko waliin tolfanne keessaa dubbii ijoo fudhannee san dhageessifneedha. Odeessiif guutuun mariilee Oromoota lameen waliin tolfanne sagantaa kana keessatti isiniif dhiyaata. Dursa gara magaalaa Adaamaatti bilbiluudhaan dhimma ajjeechaa suukanneessaa abukaatoo fi gorsaa seeraadhaa obbo Abduu Jabbaar Huseen irratti raawwate ilaalchisuun yaada ogeessa seeraa itti dhiyeenyaan abbaa seeraa Oromoodhaa obbo Abduu Jabbaar Huseeniin beekurraa arganne isiniif dhiyeessuun kana fettis wal duraa duuba tarkaanfannaa nu faana tura. Akka keessanitti isinni abukaatoo seeraa obbo Abduu Jabbaar Huseen akkamittiin beektu haala du'a isaaniis immoo akkamittiin dhageessanne kanuma gabaabsaatii dhaggeeffattoota keenyaaf ibsaa. Ani do'aabbaatun Jabbaar Huseen rennaga gadda guddaa kanatti dhagahame battalumatti kasammokkootti dhufe tarkaanfii mootummaatiin kan ta'e yookaan immoo harka namaatti akka ta'edha. Maaliifi obbo Abduu Jabbaar Huseen torbeeruma kana keessa kaleessa malee mana murtii akka turan sirriitti dhiyeenyaan quba qaba. Fayyaa guutuu qabu. Baay'ee gadda guddaatu natti dhagahame hojii isaaniis itti dhiyeessuudhaaf ni mul'ata. Hojiin isaan hojjetan kan abbootummaa ta'u malee dhimma mootummaarratti mirga namoomaa irratti ogeessuma seeraati waan hojjetuuf itti dhiyeenyaan quba qaba jechuudha. Umuudhaan umurii isaanii guutuu mirga ilma namaatiif falmaa turan keessattuu dhiyoo kan ammoo dhimma Oromoo irratti
obsa guddaadhaan halkan guyyaa hojjetaa turanii wantoota siyaasaatiif falmaa turanii kanumaan jechuun barbaadanna. Ammoo isinis ogeessa seeraati. Akka ogeessa seeraatti yaaddoo takkaa osoo da'attamiidha qabdu. Dhuguma yaaddoo guddaadha qabna. Eegumsuma waaqaatti abdannee sochoona. Jiraachisuudha qabna. Dhimmaa keenyaa hojjetuudha qabna. Humna keenyaatti dhibbatuudha qabna uummata keenyaaf biyya keenya jennee biyya keenya irra jirra jenneetti amanna. Haa ta'uutii garuu mootummaa ofiin jedhanii aangoo irra jiru kun sadarkaa abdii kutannaa jira. Sababa kanaaf waan godhaniif waan gochuu hin malleen beekan walumaa gala sadarkaa maraatummaarra jiru jechuun ni danda'ama. Yaaddoo guddaan ni jira. Kun shakkii tokko hin qabu. Akka rabbiitti eegumsa goonni keenya taasisneetuma jiraachuu kana fakkaata. Duris haa ta'u amma mootummaan ammaa kana keessa garee Oromoof Oromiyaa namoota ta'an dhaabaa jirra. Gara artistootaanis gara hayyootaanis akkasumas dargaggoota keessaa warra bor uummata kanaaf abdii ta'an dhaabaa jirra. Kanaaf kan wareegame sanaaf falmatuudha. Ammoo warri jiran akka Oromootti Oromoon attamitti wal eeggatu, attamitti wal ilaaluu, baagala walii attamitti hordofuu qabaa irratti yaada gabaabaa nuu kennaati har'aaf ni xumurra. Dhugaadha. Yeroo har'aa kanatti Oromoon wabii dhabee jira. Bahaaf gallisaa wabii hin qabu. Hojjetatee jiraachuu hin danda'u. Baratee jiraachuu hin dandeenye. Walumaa galatti impaayera Itoophiyaa amma jirtu kana keessatti Oromoo kan isa baasu warra ijaaree lafa jirutti gurmaa'ee waan danda'uun karaa isaaf danda'een of tiksuudha. Dammaqinaatiin of eeguudha qabaa. Saba isaa eeguudha qabaa. Akka kanatti keessa darbuudha. Qabsoo bifa garaagaraatiin gaggeeffamaa jiru kana tumsuudhaan beekumsa qabu beekumsaan, kan maallaqa qabu maallaqaan, kan humna qabu immoo humna isaatiin karaa danda'u hundaan of baraaruuf saba isaas ittisuuf jechuudha. Balaa itti aggaamame kanarraa ittisee gara injifannootti ce'uu fi yeroo kam caalaatti dammaqee gurmaa'ee of ijaaree socho'uudha qabaa dhaamsa jedhuun qabachuuti. Egaan dhaggeeffattootaaf hordoftoota keenya jaallatamu dhimma ajjeechaa suukanneessaa abukaatoo fi gorsaa seeraadhaa obbo Abduu Jabaar Huseen irratti raawwate qoratuuf gara magaalaa Adaamaatti bilbilee ogeessa seeraatti dhiyeenyaan obbo Abduu Jabaariin beekanirraa yaada argannedha. Akka ogeessi seeraa odeeffanni kun jedhetti kan obbo Abduu Jabaar Huseeniin ajjeese qaama mootummaa Koloneel Abiy ta'uusaati. Ogeessi seeraa kun ofuma isaatiif takkaa uummatuma isaatiifuu yaaddoo guddaa akka qabu. Ammoo akka Oromootti Oromoon ajjeechaa suukanneessaa hayyoottan isaa qeerroof qarree akka waliigalaatti hawaasa Oromoo bal'aa irratti deemaa jiru kana hambisuudhaaf waloon gamaaf karaa danda'e hundumaa qabsaa'uun murteessaa akka ta'es dubbateera. Obbo Abduu Jabaar Huseen ogeessi seeraadhaa. Bara jiraatan keessatti Oromoof jiraatanii nama darbanidha jechuun ni danda'ama. Yeroo ogeessa seeraa takka pirezidaantii mana murtii olaanaa godina Harargee ba'aa kan magaalaa Harar turan barattoota Oromoo kan ba'aa Oromiyaa Yuunivarsiitii Haramaayaatti barataa turan danuu hidhaaf girfama garaagaraa irraa baraaraniiru. Sanii asis erga magaalaa Adaamaatti dhufanii manneen murtii mootummaa kuneeffataa Impaayera Itoophiyaa garaagaraarra maruudhaan Oromoota danuudhaaf abukaatummaa dhaabbatanii falmaa fi turaniiru. Waaqni Oromoodhaa lubbuu isaanii jannataan jaallatu jennaan warri lubbuun hafe immoo gumaa gootowwan Oromoo arraaf kakaleellee warra qabsoodhaan baafatu nu haa taasisu jechuu jaallanna. Kanatti immoo aansuudhaan gara lixa Oromiyaa godina Wallagga lixaatti bilbiluudhaan adeemsaaf sochii waraana bilisummaa Oromoodhaa dhiyeenya kanaa jechuun agayya 8/2021 as WBO'n maalitti jira eessa dhuunfate waan jedhu irratti marii Oromticha lixa Oromiyaa waliin tolfannee fi addatti ammoo wal dhageettii waraana bilisummaa Oromoo WBO fi humna TDF gidduutti dhiyeenya kana raawwatee miidiyaaleen gurguddoon addunyaadhaa wal hirkaa fuudhanii awweensaa jiran kana hawaasni Oromoo akkamittiin ilaala bu'aaf miidhaa akkamiidha qabdi ammoo of eeggannoo akkamiis barbaachisaa irratti yaada Oromticha lixa Oromiyaa irraa argannisiniif dhiyeessina sunis muuziqaa ce'umsaa kana booda eegalaa turtiin keessan ammas hanga maayii kurfii keenyaatti nu faanaa ta'uun afeerraa keenya.
Dhiyeenya kana waraanni bilisummaa Oromoo WBO'n dhagayya bultii 8 irraa jalqabee akka lixaatti bobbaa Jaal Naggasaa Wagii jedhee labsateetu duula guddaatti jira karaa kibbaa fi kibba ba'aa Oromiyaa, ba'aa Oromiyaa akkasumas ammoo kaaba Oromiyaa bobbaa maqaa qabsaa'ota Oromoo gameeyyii kanneen akka Elemoo Qilxuu akkasumas Nadhii Gammadaa fi eenyu ammee kana labsataniitu hundaanuu duula guddaatti kan isaan jiran injifannoo guddaattus galma'aadha jira. Konyaanni Gujii lixaadhaa magaala Bulee Horaarraa kan hafe guutuutti to'annoo boojala ooleera. Gamisni Gujii ba'aas akkasuma Boorannis akkasuma giddugaleessa Oromiyaa lixa Shaggariis iddoon hedduun qabameera. Lixa Oromiyaattis kanuma dhaga'aadha jirra. Viidiyoon mul'atu jira. Garri Qellem Wallaggaa baay'een akka qabame magaalaan Qellem akka qabame viidiyoon tokko nu qaqqabee argineerra. Mee maaltu jira lixa Oromiyaa kanarraa aanfanna marii keenya? Akkuma daddaarratti WBO'n tarkaanfii cimaa fudhachaa jiru akka lixaatti gimbee jala bu'eedha. Aamileen jiran hundumtuu to'annoo waraana bilisummaa Oromoo garagaree jira. Har'a immoo ganamaa jalqabanii magaalaa Gimbii keessaa mana keessatti galaa jiranii hawaasa karaarraa yaa turanii warri PPdha. Sodaa guddaa keessa galanii jiru marfannee jirra. WBO'n itti seenuu jedhanii raafamaa jiru. Gimbiin Naqamtee gidduu immoo harree guyyaa Arsassaadha. Egaa konkolaataan dhaabbatee sochiin konkolaataadhaan jiru. Aanaadha aanaatti hin jiru. Gimbiin Naqamtee gidduun dhaabbatee jira. Naannoon magaalaa Naqamteetti gara Arjoo Gaajjaadhaan jedhamee beekamu. Naannoo Qundaa, karaa Arjoo Guddattuu, karaa Saasiggaa akkasuma gara Ba'aa Wallaggaa, Horroo Guduu Wallaggaa guutummaatti aamileen to'annoo boojala oolee jira. Magaalaan Naqamtee raafamaaf sodaa guddaa keessa galanii jiru. Warri PPdha. Kanaaf humna guutuudhaan itti seenamee boqonnaa daawwachaa waan jiraniif nama nagaa magaalaa Naqamtee keessatti kaleessa ganamaa nama ani maqaa isaa ammaaf hin beekne abbaa isaa yaasisaa jiru. Wantooti PP abbaa torba gargalanii hospitaala keessaa baasanii karaa irratti nama nagaa ajjeesanii jiru. Walumaa galaa lixii Oromiyaa gara lixii Wallaggaa fi Bahaa Wallaggaa kun magaalaa Naqamteerraan kan hafe guutummaa guutuutti to'annoo waraana bilisummaa Oromoo jala seenee jira. Dhugaadha. Magaalaa Naqamtee keessatti dargaggoota Oromoo 3 kan maatii isaanii yaalchisaa jiran hospitaala qabuuf yeroo itti bobba'an dargaggoonni sun baqatanii namni 2 harkaa ba'anii nama tokko ajjeesaniiru. Qeerroo tokko dhugaadha dubbiin keessan. Gara lixa Oromiyaa godina Qellem Wallaggaa keessattis magaalaa tokko osoo hin gadhiisin dura dargaggoo tokko ajjeesaniiru. Haa ta'uutii egaa lafta isaan ajjeesanii darbanis amma WBO'n akka to'ateetti kan dhaga'aa jirru. Bakka to'atan kanatti WBO'n hawaasa barsiisaadha jiru. Caasaa bulchiinsaallee diriirsaadha jiru jedhama. Maalis hin barsiisaa jira WBO'n maalis jechaa jira yeroo to'atan kana maal kan isaan isinitti himaa jiran? Lixa Wallaggaa keessaa magaalaa Gujii Geettaree bakka jedhamtu akkasuma aanaa Ganjii jalaa magaalaa Dibbee bakka jedhamtu kaleessaa beeylada kana to'annoo jala oolteetti. Hawaasa yeroo waamanii mariisisanii akka uummatii mirgaadika masaa baree diina isaa dura akka dhaabbatu bukkee akka dhaabbatu rooroodhaa fi ajjeefamuun garmalee saamamuun shamarranii fi harmooleen gudeedamuun kana irratti dhaabbachuu qaba. Kana booda lammii lammaffaa akka diinni lafa isaarra hojjennu duula isa dhumaa ta'u duula isa dhumaa haga bilisummaatti uummati kun akka inni cimee falmatu barsiisuu akkasumas uummatiif immoo akka lixa kanaatti uummatii hundi isaanii dabballee bilisummaa Oromoo jechuun ni danda'ama. Ofii isaa kan bareedha. Ni beekasi nuti hamma dhumaatti hamma dura lubbuu keenyaatti isin wajjin falmannaa. Lammii lammaffaa mootummaa maddeenyaa kun lafa keenya irra isin hojjetu nus bulchuu hin danda'u. Infeenus jedhee uummatii akka kanatti WBO'dhaa wajjin walii galanii miira gammachuu cimaa keessa jira uummatii naannoo kanaa yeroo ammaa kana. Tole egaa bareedaadha. Gama biraatiin guyyaa kaleessaa kana miidiyaaleen gurguddoon addunyaadhaa sabaa maaliin kan ol hirkaa fuudhanii dubbataa jiranii ajajni olaanaan ABO Jaal Marroo Dirribaadhaa humnoota warra TPLF waliin waliigaltee yookaan ammoo walta'iinsa mootummaa Koloneel Abiyyi rukutanii buusuudhaa tokko irratti akka waliigalanitti dubbataa jiru. Inni kunis ammoo warri TPLF naannoo isaanii Tigraay keessatti WBO'n ammoo Oromiyaa keessatti bifa kanaan akka lolli Koloneel Abiyyi irratti deemu Koloneel Abiyyiin aangoorraa buusuudhaaf waan akka wal ta'anitti gaa dubbatamaa ibsamaadha jira.
Yeroo kun ta'utti ammoo hawaasni Oromoof namoonni tokko tokko sabara 1991-92 sana yaadatanii yeroo sanitti yaadda'antu jira. Yeroo sana soorri TPLF fi ABO'n hooggantoonni bara sana turanii akka ammaa kana ta'uu baatus warra TPLF kanaa waliin dhufaniitu TPLF irra aantee hawaasas burjaajessitee WBOf ABO's dhooftee baaftee waan jedhaati. Haa ta'uti barri suniif barri kun tokko miti, dammaqiinsa hawaasa Oromoos tokko miti. Isin isa kanarratti yaaddoo qabdan qabdu laataa yookaan ammoo of eeggannoon barbaachisu jira kan jettanis yoo jiraate osoo yaada keessan nu qooddanii. Kun isirratti waan eegamudha. Adda bilisummaa Oromoodhaa hangafa hayyuu siyaasaa Oromooti. Adda bilisummaa Oromoo caalaa muuxannoo siyaasaa fi cimina bishina kan qabu paartiin siyaasa Oromoo keessa yoo jiru. Haa ta'utii beellasiin daantaa mataa isaaniitiif jedhanii yeroo jalqabaa barachaa turaa yoo Oromoon banamillee haalli yeroo sana jiruuf amma jiru faallaadha jechuudha. Walirraa fagoodha. Amma sa'aatii kanatti warra TPLFillee biyya Rippaabilika Tigraayin hundeeffatanii biyya mataa isaanii ijaaratanii jiraachuu fedhirraan kan hafe namni lammaffaa Itoophiyaa bulchina yookaan Oromiyaa akka kanaan duraa kolleeffannee bulchina yaada jedhamu qabanii akkuma kana adda bilisummaa Oromoos immoo yookaan Oromoonis wanta inni waraanaa wal gargaaree diina keenya qopheessinee abbaa biyyummaa keenya labsanna kan jedhudha. Waliigalteen isaanii akka nu badhetti malee walii wajjin Itoophiyaa bulchinaa yookaan isa warqaan jedhanii federaalizimii maal waan adda addaa maqaadhaan kan hin taane diina keenya wal gargaaree qopheessinee abbaa biyyummaa keenya mirkaneessannee ollaa bareedaa taanee wal gargaaree wal bukkee dhaabbannaa waan jedhuudhaanitti adeemaa jira. Yoo qondaaltota TPLF warra kaleessa isaaniitti geggeessee yakka adda addaa uummata keenya irratti raawwateef yoo ta'e isaanii har'a yoo kaanii maqaa Itoophiyaatiin walitti deebi'ame yakka kaleessaatiin itti gaafatamuu dandeenya jedhanii sodaa waan qabaniif akkasumas qabeenyaa biyyattii kan saammatan sana gaafatamuu dandeenya waan jedhanii yaadaniif Oromiyaa duubaa yookaan hooggansa dhaaba Oromoo adda bilisummaa Oromoo yookaan ABO qofatu hin taane Ogaadenii illee dabalatee Ganjoonnaa illee dabalatee warra Beenishaangoliin dabalatee bilisummaadhaaf kan falmu hundinuutu bilisummaa isaa labsatee biyya mataa isaatii ijaaratee hiree mataa isaa ofii isaatiin murteeffatee akka inni jiraatuuf barbaadu malee maqaa Itoophiyaa kaleessaatiin yoo deebitee Itoophiyaan ijaaramte warra TPLF ammaa kanaaf balaa guddaa waan qabuuf booritti gaafatamummaa jalaa hin baane waan jedhaniif akkuma Abiy wajjin walii galanii jalqabanii Abiy itti gammadee isaan balleessuuf fayyadama jarri sandaalii balleessa jedhanii waan yaadaniif wanti TPLFidhaan namni lammaffaa biyya namaas waan barbaadan fakkaatu yoo barbaadanis immoo barabaraan sodaa keessa jiraachuu yakka kaleessa raawwataniin ittiin gaafachiisa jedhanii sodaa keessa jiraachuurra biyya walaba mataa keenyaa ijaarannee jiraanne jedhanii murteeffatanii waan jiranii fakkaata. Sanas ta'ee kanas adda bilisummaa Oromoo ABO'nis waliigaltee irratti waliigalame waraana waliigalanii mootummaa nafxanyaa kana mootummaa Abiy Ahmed kana uummata keenya irraa galagalchanii of bulchina jedhanii irratti waliigalan sanarra kan darbu yoo jiraate uummanni Oromoos waraanni bilisummaa Oromoos aangawoonni fi hayyooti Oromoos akka sabara shaartiraa sana gowwummaan bara sana hafeera. Isaan gochuu danda'a. Oromoo umurii kana booda namni haala qabsootiin gara bilisummaatti deemanii Oromoo gosa yookaan TPLFin hooggantoota kana goonsanii namni lammaffaa rakkoo kaleessaatti nu deebisu waan jedhu shakkii tokko hin qabu. Yoo rakkoo fiduu barbaadanii fi isaanitti badarraa kan ta'e Oromootti wanti badu jiru. Kana booda waraanni bilisummaa Oromoodhaan akka gaanfa Afrikaatti waraana sodaachisu eenyuufiyyuu kan hin jilbeeffanne ummati isaanii kaleessa dabarsiisa kennaa ture har'a isaa wajjin du'aa jira. Afaan isaa keessaa fuudhee nyaachifataa jira. Kan kooti jedhee tamanee jira. Deeggarsa uummataa guutummaatti qaba. Haartuu TPLF warri Awurooppaa warri guddatanii warra kamti Ameerikaa fa'ii dhufaniyyuu waraanni bilisummaa Oromoodhaa uummata Oromoo wajjin jira waan ta'eef sodaan tokkoyyuu akka hin jirranii hubadha jechuudha. Tolayyee dhugaadhumatti ulfaadhaa yaadannoo qooddaniif tarii dhumarratti dhimma akeekaaf galma qabsoo bilisummaa Oromoo irratti dhimma kana ilaalchisees WBO waan inni isin gorsaa jiru maaliif yeroo garaagaraatti waan impaayera Itoophiyaa dimokiraatessuu jedhan kun garee garaagaraan ka'e afaan fajjii uuma tarii sodaan sun har'a guddaa ta'ullee baatu dhimma sana irra deebi'aatiin yaadachiisaati hangama kun asuma irratti xumura. Akkuma biyya kaasee uummati Oromoo naannoo Wallaggaa kana jiru hundi isaayyuu miseensa bilisummaa Oromootii fi kaayyoo adda bilisummaa Oromoo qabatee jiru dhimma isaa godhatee jireenya isaa wajjin wal fudhatee waan jiruuf
gosa addaa waan barbaadu miti dhimma mataa kooti jedhee dhuunfaadhaan kaasee amma gareetti amma waliigalaatti dhimma qabsoo kanaatii fi dhimma ollaa fi jireenya isaatti laatee odeeffannoo hojjetaa jira. Adeemsummaa Oromoos immoo shakkii tokko malee oboori uummata isaa keessa socho'ee jiraachaa jira waan ta'eef ani kan inni amma barbaadu carraa amma argame kanatti isa kan biraa irratti dhaabbatanii ilaaluu hin taane hojjetaa mootummaa ta'een hojjechaa jiru daldaalaan inni daldalatee jiraachaa jiru Oromoo ta'ee kan lafa kanarra jiru waan Oromiyaa keessa jiru hundumtiyyuu carraa ishee dhumaarratti fayyadamee oboo duwwaatu hin ilaalin haala isaan mijate hundumaan oboo bukkee dhaabbatee ofiis wal gurmeessee diinagdee tarkaanfii fudhatee karaa cufuudhaan seeroo kennuudhaan karaa hundumaa jabaatee ciniinnatee yaada muraasa kana yoo gabaabduu kana rakkina baay'ee dabarsee gadi ta'ee fi oboon amma buqqisaa xaasa hodeeffataa waan jiruuf isa kana jalatti dhumanii yeroo gabaabduutti akka namuu hin kaanetti sirna kana awwaalee bilisummaa isaa labsatee nageenya isaa naannoo isaa eeggachuutiin irra jiraataa kan biraan fakkaatanii waraana bilisummaa Oromoo keessa kan turanii jedhan jiru wanta adda addaatiin miseensa dhaabaa kan turanii galanis jiru jiruun ijaaree waraana bilisummaa Oromoo fakkeessee meeshaatti kennee uummata kan saamuu magaalaa keessaa iddoo adda addaatiin baadiyyaa keessaa saamicha adda addaa gaggeeffamaa jira waraana bilisummaa Oromoo fakkeessanii isa kana illee uummata ijaaree eenyu akka ta'e eenyu kan akka raawwachaa jiru adda baasee qaama uummatarraan dhagahu saamichaa fi dalagaa adda addaa uummatarraan godhanaa Atilee dabarsee boorti kennuu qaba. Waraanni bilisummaa Oromoodha. Waraana naannoo qabu. Waraana uummata isaatti jireenya lubbuu isaa kennuu irraa qabatu. Waraana uummata isaa duramu akka hin taane uummati kun waan beekuuf bakka hundumaatti beekamsa amma uumamaa jiru diina qofaa jiru kun keessa guddatee diinni uummata keenya miidhuu waan danda'uuf walii isaa adda baafachuu diina isaa adda baafachuu waardiyyaa walii isaatiif ta'ee halkanii guyyaa wal eeguun irra jiraata jedhamee asumatti godhama. Kan baay'isarratti san dhageessifne gara lixa Oromiyaa godina Wallagga lixaatti bilbiluudhaan marii bal'aa Oromticha lixa Oromiyaa waliin tolfanne san dhageessifnedha. Akkuma afaan Oromtichaa irraa dhageessan waraanni bilisummaa Oromoo WBO'n honootaaf magaalota lixa Oromiyaa danuudha dhuunfataa jira. Hawaasa Oromoos barsiisaa jiraadha. Kan Oromtichi lixa Oromiyaa irraa odeeffanni kun dubbate dabalataan akeekniif galmi qabsoo bilisummaa Oromoodha. Kan walabummaa Oromiyaa dhugoomsuu bilisummaa Oromoo mirkaneessuuf mootummaa birmaduu Oromoof Oromiyaadhaa dhaabbatu akka ta'es dubbii isaa kana keessatti caqasee darbeera. Oromtichi kunis isuma kana jabeessina. Ammoo akeekniif galmi qabsoo bilisummaa Oromoo kan barootaaf qabsaa'onni Oromoof hawaasni Oromoo bal'aan aarsaa itti baasaa turan sun yeroo gabaabaa keessatti galma yaadame san ga'uu akka danda'uuf hawaasni Oromoo bal'aan waraana bilisummaa Oromoo WBO lubbuu isaa jijjiirraa hin qabne tokkitti saba isaa Oromoof biyya isaa Oromiyaaf kennee falmaatti jiru waan danda'u hundumaan aatumsuu dhaammatuu jaallanna waan arraaf qindeeffanne.